Ashama harka fuune akkam jirtu daawwattoota keenyaa kun Amaleessaa Show'dha. Amaleessaa Show torbanitti si'a tokko karaa TV Mo'aa kan isin bira gahu yeroo ta'u, sagantaalee onnachiisoo ta'an qopheessee dhiyeessuudhaan beekama. Muuxannoo namoota kanaan dura hojii qabanitti milkaa'anii akka isaan isiniif godhaa turan hundumti keenya beekna. Kan dubbisnee fi kan dhageenye kan agarreerraas yeroo garaa garaatti sagantaalee garaa garaa qindeessinee simbiraan gahaa turuun keenya ni yaadatama. Har'as keessumaa jabaa tokko isiniif qabannee dhiyaaneerra hamma dhumaatti nu hordofaan. Afeerraa keenya Anfedhasaa Maammooti, ogeessi kaameeraa keenya Sooressaa Cimdeessaati. Hamma dhumaatti yoo nu hordoftan sagantaalee onnachiisoo, dubbiilee onnachiisoo, haasaa baay'ee onnachiisoo ta'aniif karaa keenya ittiin qajeelfachuu dandeenyu baay'ee akka nurraa argattan abdiin qaba. Keessummaan koo har'aa dargaggeessa yeroo kana dhiibbaa guddaa uumaa jiru hojii keessatti hojjetaa baankii misooma Itoophiyaa kan ta'e Sanyii Guddataati. Sanyii Guddataa baay'een keessan miidiyaa hawaasaa irratti iddoo garaagaraatti hojii garaagaraa keessatti in agartu. Miidiyaalee garaagaraa irrattis agartanii beektu jedhee abdiin qaba. Nama baay'ee jabaadhaa fi irraa barachuu dandeenyudha. Gara isaanitti isin dabarsaa hamma dhumaatti nu hordofaan afeerraa kooti. Sanyii baga nagaan dhufte. Hayyee guddaa galatooma sagantaa Amaleessaa Showuu gubbaatti naaf fedhuu keessani. Galatoomii nuunis dhugaa dubbachuuf addannatti si wajjin hin teenye yeroo waliin dubbii qabaachuu keenyaaf guddaa gammanna. Haasaa amma walii wajjin dubbii goonurraa dhaggeeffattoonni keenya waan baay'ee akka baran abdii guddaan qaba. Mee sirraan jalqaba Sanyiin eenyudha? Eessatti dhalatee guddatee nama akkamii ture? Amma maal hojjetaa waan jedhu waa'ee kee gabaabaatti. Hayyee guddaa galatooma maqaan koos akkuma jalqaba kaatti Sanyii Guddataan jedhama. Dhaladhee kan hin guddadhe baadiyyaa magaalaa Amboo ganda Golcha jedhamutti manneen barnoota sadarkaa tokkoffaa achumatti xumure. Sadarkaa lammaffaa fi qophaa'ina Ambootti xumure. Digirii jalqabaa Yuunivarsiitii Wallaggaa irraa Dipaartimentii Akkaawuntii fi Faayinaansiin xumure. Digirii lammaffaa Yuunivarsiitii Amboo irraa xumure. Hojjetaa baankii misooma Itoophiyaa waajjira muummichaa akkasumallee hojiiwwan garaa garaa irratti bobba'een hojjechaa jira. Waaw, namatti tola baay'ee. Baankii misooma Itoophiyaa. Waa biiroo isaa hangafa jechuudha, isa muummee jechuudha. Namatti tola baay'ee. Mee yeroo ijoollummaa keetii abjuu akkamii qabda turte? Abjuu yeroo qabda turte keessa jirta moo addunyaa kan biraa keessa jirta amma? Galatoomii akkuma beekamu baadiyyaatti yeroo dhalattee guddattetti akkuma ijoollee baadiyyaa tokko hojii garaa garaa hojjetteetu guddatta. Keessumatti horii tiksuu qotuun wanta adda addaa ni jiraata. Tarii yeroo sanatti ani akka abjuu kootti kan hin qabadhu ture iyyuu uumama kootti jalqabumaa kaasee maatii koo tokko cala nama lammaffaadha. Namoota waan tokko gargaaru natti tola ture. Ollaadhumatti akka tasaa namootaaf waan tokko gargaaru keessuma fedhii koo ture jechaadha. Maaliif ollaadhumatti ergamuus haa ta'u namoota daandii gubbaatti ba'aa yoo baatallee yoon arge yoon harkaa fuudhee baadhee yoo sana eebbisan natti tola ture. Gargaaruu jaallatta jechuudha. Uumama kootiin gargaaruun jaalladha. Ifin horii namaallee yeroo godhatti namoota keessumatti muracha siqanii ofii kootii horii keenyatti dabalee yeroo eeguuf haa ture jechaadha. Kanaaf abjuun kun jalqabumaa kaasee namoota waan ta'e godhee eebba fudhachuu yookaan immoo keessi koo na gammada ture jechaadha. Abjuun kun nama gargaaruma ture jalqabumaa kaasee yeroo jalqabuma yeroon baadiyyaarra ture kaasee yeroon horii eegus eegaleechi barbaadetan. Baay'ee nama dhibaa, baay'ee nama dhibaa. Yeroo darbe barreeffama tokkoon dubbisaa ture. Yeroo baay'ee namoonni milkaa'anii keessumaa maallaqaan qabeenyaan namoonni milkaa'anii namoota kennuu beekanidha jedha barreeffamni suni. Namoota kennuu yookaan nama gargaaruu beekantu dafee milkaa'aa jedha. Atis milkaa'uu kee keessatti inni kun qooda olaanaa akka taphate abdii guddaan qaba. Mee sooshaal miidiyaa irratti yookaan miidiyaa hawaasaa irratti yeroo baay'ee beeksisa hojii dhoobuudhaan beekamta. Isa kana gochuudhaaf maaltu si kakaasee erga keessa seente immoo bu'aa hammamii buuseera jettee yaadda? Hayyee guddaa galatoomii dhugaa dubbachuuf taanaan hojiiwwan beeksisa maxxansuu kana gubbaatti turtiiwwan waggoota jaha walitti nan qaba. Baay'een namoota karaa sanaan kan na beekanii hojii beeksisa maxxansuu kana kan eegale chaalenjii dhuunfaa kootiin irra kaaseeti. Akkuma beekamu namni tokko baratee yuunivarsiitii isaa ta'u kolleejjii yeroo ba'u hojii barbaadee gara hojiitti baachaadha. Jalqaba sii kaasira naannoo Ambootti dhaladhee guddadhee bara 2007 yuunivarsiitii Wallaggaa irraa xumure akkuma nama kamiiyyuu hojii barbaadaaf gara Finfinnee kana himale. Maaliif adda zamanii haa ta'u riippoortara haa ta'u miidiyoonni kaapitaalii haa ta'u wanta adda addaa kun kan ba'u magaalaa guddaa irratti isa argachuuf dirqama maal gochuun qaba Amboorraa ka'etanii Finfinneetti dhufuun na dirqamsisee jechaadha. Maaliif hojii argachuudhaafi chaalenjii hedduu ture. Hojii barbaaduun baay'ee chaalenjii ni qabaata. Keessaan akka dhuunfaa kootti keessumatti hojii beeksisa maxxansuu kana kan na godhe chaalenjii akka dhuunfaa kootti narra ga'eedha. Innis maal inni yoo jettee tarii miidiyoota adda addaa irrattis hin dubbanne waan hunda dubbata jedheetu bira darbee ture. Qaama nageenyaatiin osoo hojii barbaadaa jiru qabameen ture. Qabamee ture naannoo istaadiyeemii kanatti. Akkuma beekamu kan yeroo sana sirna duraa keessa sirna wayyaanee keessa waan tureefi ani hojiin barbaada isaan kallattii biraatti hiikkatanii Even amma waraqaa eenyummaa yeroo itti agarsiisu waraqaan eenyummaa kun naannoo hambuu agarsiisa. Asiitii hojii barbaadda osoo hin ta'in
dhimma biraatiif deemtanii kallattii siyaasaatiin ala hiikkatanii. Dookimentii baattee hin jirtu? Dookimentii qabadheetan jira. Akka isaan si shakkan maaltu godhe? Tapha baha Afrikaa kanatu jira kaaf kan jedhamutu jira naannoo istaadiyeemii keessatti namoota 4 taaneet nuti akkuma ijoollee akkuma nama kamiyyuu tapha sana ilaaluudhaaf istaadiyeemii seenaa jirra. Afaan Oromoo haasaa jira nama 4 taaneet deemaa jirra. Nama 4 taaneetuma haasaa jirra arfan keenya warra kaan fattashanii tumseensaa jiru nuyi garuu qobaatti nu qabanii warra kaan eenyummaa nu gaafatanii warra kaan eenyummaa kun naannoo hamba agarsiisa na qabanii qobaatti na baasan. Na baasanii qorannoo irratti gaggeessanii akkan hojii barbaadaa jiru dookimentii kun danitti baase ergama biraa qabda malee hojii barbaadaa hin jirtu jedhameetu qaama nageenyaatiin rukuchaan irra ga'e torbii tokkoof baay'ee na dhukkubee ture. Torbii tokkoon boodatan gara namummaatti deebi'ee yeroo sanatti maala yaadaa ture ani fakkeenyaaf hamboo yeroo sana birrii 35 tiraanspoortiin namni hamburraa dhufe asitti miidhaan kun hin dhaga'e wallagga irraa aartirraa baalee jimma irraa yoo dhufe hojii barbaadu maal ta'uu danda'a. Ani rukutamiidhaan fayye tarii immoo kan rukutamee lubbuun darbu jiraachuu danda'a. Dhimma siyaasa wal qabsiisan immoo waa'ee dhimma siyaasaa hin beekne kan mana hidhaatti darbatame hedduu jiraachuu danda'a. Kanaaf wanti na dhaga'e kun namoota biraa irra ga'uu hin qabu. Namoonni bakkuma jiran ta'anii akka isaan hojii beeksisaa argachuu qabanidhaa fi pilaatfoormii wayii hundeessuu hin qabanidha murteessichaadha ofii kooti. Achirraa ka'etanii beeksisa maxxansuu kana sooshaal miidiyaatti fayyadamee almost hojii eegalee ji'oota 2 boodatti jechuun nan danda'a. Kanaaf turtii waggoota 6tiif hojiiwwan beeksisaa asirraa ka'etan kan inni maxxansuu eegalee barbaadatan. Barumsa guddaa sii ta'e kun yeroo baay'ee waan ajaa'ibe tokko rakkinni gaafa nurra ga'u opportunity gaariitti jijjiiruu hin dandeenyu baay'een keenya. Biyya lafaa kana keessatti immoo milkaa'uudhaa fi rakkinoota sirra ga'an gara opportunity gaariitti jijjiirte keessaa bahuu danda'uudha dandeettiin tokko baay'een isa dinqisiifadha. Rakkina sirra ga'e sanaa namoota kan biraarraa akka hin geenyeef hamma kana irratti hojjettee namoota baay'eedhaaf carraa hamma kana banuun kee waan nama dhibuu dhaggeeffattoota keenya daawwattoota keenya sanyiin miidiyaa hawaasaa irraa hordoftoota 90,000 ol nama qabudha. Baay'inaan barattoota kolleejii yuunivarsiitii garaagaraa irraa ba'anii hojii barbaadaniif hojiilee garaagaraa maxxansuudhaan beekama. Amma yeroo kana namoonni baay'een sanyii sooshaal miidiyaa irratti qofa beektan sanyiin isa kanadha. Nama baay'ee hojii tola ooltummaa guddaa hojjetaa jirudha. Ofii isaatii wanta tokko ittiin argatin namoota kan biraa gargaaruudhaaf nama baay'ee dhamaa jirudha. Kanaaf baay'ee namatti tola. Mee soorsii yookaan maddii ati odeeffannoo keetii sun eessaa argatta? Fakkeenyaaf amma hojii kan baankii ta'uu kan waajjiraalee garaagaraa kan mootummaa kan dhuunfaa yeroo baay'ee yeroo dhoobdu argama. Maaloodha maddii odeeffannoo keetii? Akkuma beekamu beeksonni guguddaan kun kan irratti baane riippoortara waan jedhamu jira. Dilbata bahee wixataa kaasee gara gabaatti ni ba'a. Akkasumallee riippoortarri roobii bahu ni jiraata. Fi guyyaa guyyaanis adda zaman waan jedhamu ni jira jechaadha. Dabalataan immoo hojiiwwan baay'ee karaa onlaayiniitti ni gallakkifama waan ta'eef isa kana akkuma hojii kootti fudhadheetanii jechuun danda'a adda waggaa jaati hojii nan barbaada waan jedhe waan na salphachiisuu hin qabu. Maaliif guyyaa guyyaatti hojii bahu hordofii tan maxxansa waan ta'eef. Namoota kan biraa gargaaruudhaaf. Ijoollee gargaaruudhaaf maaliif riizinii nan qaba waan ta'e jechaadha. Rukuchaan yeroo sana rukutame namoonni biraa akka isaan rukutaman hin barbaadu. Kunana waan guddaadha jechaadha. Maaliif riizinii qabaachuun dirqama waan ta'eef dirqama riippoortarri sun aboo sa'aatii 6 haga sa'aatii 7 sa'aatii laaqanaa sanatti maalan godhanii laaqana baay'ee daqiiqaa kun caalan fayyadamu. Bakka riippoortarri jiran yookaan adda zamanii jiru sana nam fuudha. Suurota kaasuu ta'uu danda'a, dubbisuu ta'uu danda'a, dafii walitti kolleekti godha jechaadha. Nam fudhadha nam fudhadha. Beeksota maaltu bahee jira. Beeksota sana immoo yeroon biirootti deebisaa ta'u yeroo boqonnaa kootii walitti qabeetanii akka namaa galuu fi akka sirriitti ijoolleen bakka isaa adda baafatanii akka dorgomanitti deebisee maxxansaa jechaadha. Kanaaf kan information argannu guddaan adda zamaniif riippoortarii dabalataan immoo godinaalee Oromiyaa adda addaa dhugaa dubbachuuf ijoollee hedduu jira kan afaan hojjechaa jiranii. Keessumatti ijoolleen kallattii magaalota adda addaa jiran naaf hirku suura kaasanii jira. Keessumatti beeksisni adda addaa gabatee irratti maxxanfama. Gabatee irratti yeroo maxxanfamu ijoolleen baay'een argamu fakkeenya wanta naqamte irratti bahee nama naannoo sana jiruutu arga. Yookaan arguu dhiisuu yoo danda'u namoonni tokko tokko. Kanaaf taasisa naaf ergu yeroo naaf ergan karaa telegiraamiin immoo nama maxxansaa jechaadha. Kanaaf qofaa miti ijoolleen na gargaaraa ni jiru jechaadha Oromiyaa adda addaa godinaalee adda addaa kan jiran. Waaw namatti tola baay'ee. Baay'inaan kan maxxansitu sooshaal miidiyaa irrattidha. Sooshaal miidiyaa yookaan miidiyaa hawaasummaa baay'een keenya hin fayyadamna. Mee asumarraanii waan lama akka ilaalee beektuun barbaada. Barbaachisummaa sooshaal miidiyaa kanaa fi haala kamiin immoo akka itti fayyadamuun irra jiraatu. Maaliif akka itti fayyadamuun irra jiraatu. Baay'een keenya ammaa sababii harka keenyarraa moobaayilii qabnuu fi nama wajjin walii barreessuun waan irra jiraatuuf itti fayyadamna malee faayidaa isaa guutummaa guutuutti barreerra jedhee yaadu yeroo ittiin hojii garaagaraa hojjennu yookaan biizinesii garaagaraa keessatti waan hin mul'anneef jechuudha. Mee ati itti fayyadamummaan isaa barbaachisummaan isaa maalidha? Akkamitti immoo maa itti baay'uun irra jiraata? Biizinesii garaagaraa ittiin hojjechuu hin dandeenya jettee yaaddaa?
Ayyee guddaa galatoomii yoo marsariitii hawaasaa yookaan immoo sooshaal miidiyaan dhugaa dubbachuuf yeroo inni eegalu kaasee miidiyaan hawaasummaa kanatti fayyadamuunis chaalenjii mataa isaatii ni qabaata. Olmus tarii anamma gara telegiraamitti heddan fi reefu waggaa tokko guuta malee waggaa tokko hundaa karaa sooshaal miidiyaa karaa fuul barruuti kan beeksota kana maxxansu chaalenjii hedduu akka dhuunfaa kootiin argaa jira. Beeksotuma kana maxxansuun illee maal jechuu barbaadeetanii yeroo sooshaal miidiyaa fayyadamnu waan gaariitis yoo fayyadamnu wanti yaraadha durayyuu garuu waanuma gaarii tokkoof illee yoo fayyadamnu chaalenjii nama ragaan akka dhuunfaa kootiin argaa jira hojiin beeksisa kana maxxansuudhaaf. Olmus tiggisee 5 oliidhaaf fuulbarruun kun irratti cufameera jechaadha. Yeroo 5 ol fuulbarruun beeksisuma duwwaa kan hojii duwwaa maxxansita miti? Kan hojii qofa maxxansa sababaan hojii kana maxxansuudhaaf yeroo 5 irratti cufameera akka nan hojii kana maxxansiniif. Namoota hojii isaaniitti jala bu'atameetu jira jechuudha. Waan lamaadhas gubbaarratti kan natti fakkaatu. Tokkoffaa namoonni akka ijoolleen keenya sirriitti arganii beeksisa hojii keessa galan hin barbaanne hedduutu jira. Meebii saba keenya saboota keenya keessa jiraachuu danda'a, meebii saba biraas ta'uu danda'a. Ani garuu yeroo baay'ee kan hin maxxansu afaan Oromoo fi Ingiliffaatiin. Musi probabilitaan ijoolluma keenya natti fakkaata. Maaliif keessanis yeroo sana barreessanii agarra siyyannee dorgommii nutti ulfaate yeroo isaan jedha. Maaliif wanta haddi zamaniif riippoortarra baay'ee namni dhufee argee dorgommichuun ammayya natti hin fakkaatu. Maaliif akkuma Oromoo yeroo mammaaku wanta gabaan odeessu gobaan galchee yaada mana dhorseedhani. Wanta addi zamanii riippoortarratti bahee akka namoonni hin agarre gabaatu beeka jechuudha. Gabaatu beeka garuu immoo namoonni baay'een ilaalcha hin taane qabanii maxxansuu hin qabdudha. Maxxansuu hin qabdu namoonni baay'een nu dorgomu yoo namoonni baay'een dorgoman immoo amma wanni keessa namni waan jedhu na fakkaata yeroo 5 ol narratti cufaniiru. Abdiin kutanne akkan abdiin kutanne kan na godhe immoo sababaan jalqaba sii kaase sanaadha. Amma kana keessatti hunduma dabarsiitan asirra gahee barbaade asirra gahee jechuudha. Waggaa tokkoon boodatti gara maalittan fide gara telegiraamiittan fide. Gisa 5 erga irratti fide gara telegiraamiitti fide olmus akkuma jalqabeette hordoftoota 90 ol guyyaa guyyaatti at least yoo xiqqaate beeksisa 15 aga 20 ni argachaa jiru jechaadha. Kanaaf faayidaan sooshaal miidiyaa yookaan immoo fuulbarruu itti fayyadama habbaati. Akka abbaan itti fayyadametti jechaadha. Bu'aan qaba sirriitti ni qabata. Addunyaa jaarraa 21ffaa keessa jirra. Jaarraa 21ffaa keessatti yeroo giloobaalaayizeshiin addunyaa tokko keessa dhufaa jirtu keessa jirra waan ta'eef itti fayyadamnaan bu'aa guddaa buusuu dandeenya. Kallattii adda addaatiin siyaasa keessatti haa ta'u, diinagdee keessatti haa ta'u, amantii keessatti haa ta'u. Fakkeenyaaf namoota karaa siyaasaatiin barreessanii dhiibbaa uumuu danda'an argaa turreedhas argaa jirras. Itti fayyadamnaan dhiibbaa uumuu dandeessa, faayidaa uummataaf oolchuu dandeessa. Karaa amantii isaa fudhannu akkuma amantii adda addaatti namoonni dhimma amantii barreessanii namoonni akka konnekshinii gaarii waaqayyo safaana qabaatan gochuu danda'aniiru. Isa hordofaa jira. Kallattii fayyaatinis namoonni guyyaa guyyaatti dhimma fayyaa gubbaarratti hojjetan asumaan toon galateeffachuu kan hin biran dabarre Dr. Gurmeessaa fi Dr. Naabiyaad akkasumallee hedduu isaanii jira. Dhimma fayyaa gubbaarratti afaan keenya waan guddaa buusaa jiru. Kanaaf itti fayyadamnaan uummata kanaaf faayidaa guddaa ni goota. Akkasuma karaa qajeelaan ta'an itti fayyadamuu dandeessa jechaadha. Keessumatti biyya Afrikaa kana keessatti kiraayisii guddaan karaa itti fayyadama sooshaal miidiyaatiin. Miisinfoormeeshinii kan immoo odeeffannoon dogoggora yeroo sabaaf sababa walitti buusu yeroo amantiif amantii walitti buusu argaa jirra waan ta'eef haalli itti fayyadama miidiyaa keenya akka dhuunfaa kootti keessumatti hawaasa keenya biratti parsentii 50 ol dhimma siyaasaa qofaadha fayyadama namoonni. Akka itti yaadama. Ana akka dhuunfaa kootti akkasitti yaada. Namoonni olmus akkasitti yaada. Baay'ee isaa kan argaa jiru namoonni kallattii sanatti kan isaan fayyadaman. Siyaasni barbaachisu hojii osoo hin taane ni barbaachisa garuu isa duwwaa ta'uun irra hin jiraatu. Isa duwwaa ta'uun irra hin qabaatu. Dinagdee keessas hawaasa keessas amantii keessas kallattii garaagaraatti fayyadamuu danda'u qabna waan ta'eef miidiyaa fayyadamuun baay'ee faayidaa guddaa qaba. Yeroo fayyadamnu immoo bu'aa ilaaluu qabna. Maalirraa fayyadamaa jirra akkasumallee ana qofa osoo hin taane namoonni biraa maalirraa fayyadamaa jiru kan jedhudha. Itti dabalataan immoo akkuma jalqaba kaafte miidiyaa hawaasummaa yeroo fayyadamnu biizinasii keessallee ittiin galuu danda'u qabna jechaadha. Fakkeenyaaf yeroo darbe BBC gubbaarratti kan dubbise keessa mucayyoon tiiktookidhaan har'a addunyaa gubbaarratti waan guddaarraa argatte yeroo isheen dhugaa baatu argaa turreerra. Tiiktookiin turtii yeroo dhiyoona qabaata garuu amma kana keessatti hamma addunyaatti ishii baasutti ga'ee even birrii guddaatti hojjechaa jiru. Birrii guddaatti argachaa jirti jechaadha. Dabalataan miidiyaa hawaasummaa tiiktookii haa ta'u, yuutuubii haa ta'u, feesbuukii haa ta'u, telegiraamii haa ta'u gara biizinasiitti ceesuu danda'u qabna jechaadha. Biizinasiin sun nu fayyaduu danda'u qaba. Nu bira darbilee namoota biraa akka fayyaduu fi karaa qajeelaa ta'e yoo itti fayyadamne sooshaal miidiyaan kun faayidaa guddaa qaba. Akkasumallee karaa dalgaa yoo itti fayyadamne illee miidhaa qaba waan ta'eef dargaggoonni keenyas haa ta'e namoonni kallattii kanaan hordofaa jiranii karaa sirriin akka fayyadaman jechuun barbaada. Baay'ee galatoomii yaada guddaa nuu kaastee atama wanta baay'ee irratti bobbaatee jirta. Gaachi keessaa inni tokko dhaabbata Gamteessaa Kaasaa jedhamu dhaabbata tola ooltummaa daa'immaniif dubartoota gargaaru keessatti koree olaanaadha. Namoota baay'ee akka gargaaraa jirtaniitu beekama. Maal fa'aa irratti hojjettu? Dhaabbata sana keessatti maal fa'aatu hojjetama? Guddaa galatoomii akkuma jette dhaabbata tola ooltummaa Gamteessaa Kaasaa
yookaan immoo waldaa walgargaarsa utubaa keessatti koriidha akkasumallee odiitara ta'ee tajaajilaa jira. Dhaabbanni sun kan hundeeffame asuma Itoophiyaa keessatti chairmaanii yookaan immoo dura taa'ansaa Ambaasaadar Gamteessaa Kaasaa jedhama. Dabalataan immoo koriiwwan 5 of keessaa qaba. Dr. Dhensaa Yuunivarsiitii Harmayyaadha, Dr. Alii Wallaggaa Yuunivarsiitii irraa fi namoota adda addaa of keessaa qaba. Namoota biyya alaa keessa jiraata jechaadha. Dhaabbanni kun irratti hojjetu inni guddaan fedhiima yookaan immoo namoonni fedhiima namoota kanaatiin dabalatee miseensota hedduu of keessaa qaba. Itoophiyaas dabalatee Itoophiyaan alatti namoota jiranii daa'imman dubartootaa fi namoota harka qalleeyyii fedhii keenya waan dandeenyu walitti finneetu namoota kana gargaaraa jirra jechaadha. Keessumatti naannoo Shawaa Lixaa naannoo Jalduu gubbaarratti akkasumallee Wallagga Lixaa naannoo Dambidooloo irratti dabalatee godinaalee adda addaa gubbaarratti hojii guddaan hojjetamaa jira. Keessumatti barattoonni yeroo gara mana barnootaatti deebi'anii kophees haa ta'u baruulee adda addaa walitti dhufee ni bitamaa fi barattoota naaf ni raabsama. Dabalataan immoo ayyaanota waliigala fakkeenyaaf ayyaana Qilee haa ta'u ayyaana Musliimaa haa ta'u ayyaana Faasigaa haa ta'u yeroo ayyaanonni adda addaa jiranii sababeeffannee namoota kana gargaarra. Yeroo uffannaas haa ta'u nyaata wantoota adda addaa kana isaan fayyadamanii fi irratti baay'ee hojjechaa irra jira. Gara fuulduraatti immoo kanaa hulu guutuu Oromiyaa gubbaarratti diriirsuudhaa fi miseensota hedduudha kan of keessaa qabataa jiru jechaadha koreen kuni. Dhaabbanni kuni kanaaf achi keessattis hojjechaa jirra. Gara fuulduraatti immoo hojii guddaa akka hojjennu abdiin qaba. Baay'ee namatti tola. Barattoota duwwaadha moo namoota kan biraatti hojjetan qabdu akkasuma immoo walii wajjin akkanaa deebisu kan hin barbaadu maallaqa kana eessarraa argattu eenyutu fandisiniif godha? Guddaa galatoomi kan irratti hojjennu barattoota qofa osoo hin ta'atiin dubartoota harka qalleeyyiis haa ta'anii manguddoota gargaarsa dhaban yookaan sadarkaa sooramaarra jiranii gargaarsa hin qabaanne dabalataan immoo barattoota harka qalleeyyii barnootaaf fedhii qabaatanii barnoota keessa galuu hin dandeenye yuunifoormii bituu irraa kaa'amne baruulee fi qalama bituu irraa kaa'amneetu. Maddii qarshii keenyaa inni jalqabaa miseensonni koree kana akkuma isin jedhe biyya keessaas ni jiru biyya alaas ni jiru. Jalqaba nuti waan qabnu ofii keenya walitti ni buufna. Dabalataan immoo namoonni fedhii qaban dhugaa dubbachuuf karaa kanaan uummata keenya kan hin galateeffachuu barbaadu karaa osoo argatee wal gargaaruudhaaf baay'ee humna guddaa qaba. Yeroo nuti waan akkasii goona jennee yeroo nuti beeksisa gallaqibnetti yookaan immoo beeksifnetti namoonni birrii guguddaa biyya keessas haa ta'u biyya alaas haa ta'u akkaawuntii maqaa dhaabbataatiin baname jira waan ta'eef yeroo sana gubbaarratti birrii sana ergannu jira jechaadha. Kanaaf maddi galii keenya namootuma fedhii qabanii namoota gargaaruu barbaadan irraa biyya keessas haa ta'u biyya alaas haa ta'u akkuma sii kaase immoo dhaabbanni kun koree adda addaa of keessaa qaba. Koreen kun baasiin kun galii hammamtu galee baasiin immoo hammamtu bahee namni immoo argate maanni kan jedhu even karaa dookimentiin kan ta'ellee viidiyoodhaan haawudoodhaan haa ta'u isaan qabannee jirra jechaadha. Kanaaf maddi galii keenya namootuma nama gargaaruuf fedhii qaban irraa nuun dabalattee jechuu barbaadatani. Baay'ee namatti tola. Sanjiin egaa hojii lama sadiirratti bobbaatee jirta jechuudha. Mee hojii dhaabbataa akkuma sila kaasne baankii misoomaa Itoophiyaa Limaata Baankii isa jennu jechuudha. Achi keessaa hojjetaa dhaabbata tola ooltummaa garaagaraa keessatti immoo dhuunfaa keetiin kan gaggeessitu qabda. Akka dhaabbataatti immoo dhaabbata Gamteessaa Kaasaa keessaa koree olaanaadhaa fi odiiteradha. Mee kana alatti hojii biizinesii wanta hojjettu jira kan biraan? Galatoomii akkuma beekamu kaane biyya kana keessatti qofa miti akkuma waliigalaatti namni tokko jiraachuudhaaf dirqama waan adda addaa keessatti bobba'uun irra jiraata. Ani akkuma jalqaba kaafte hojjetaa mootummaati mindaa ji'atti argatu qaba waajjira muummicha irra hojjeta baankii misooma Itoophiyaa. Haa ta'u malee kallattii kan alattis hojiiwwan adda addaa keessatti nan bobba'a. Jalqaba sii kaasera dhalataa baadiyyaatti waan ta'eef ifni baadiyyaatti yeroon deemu hojiiwwan qonnaa hojjedhus ni jiraata jechaadha. Nan hojjedha yoo ittiin dhaladhee guddadhe waan ta'eef nan beeka yeroon boqonnaa harkadhees immoo deemee nan facaasaa nan qota. Maatii koos jalqaba sii kaasera nama lammaffaatti waan ta'eef sirriittan hojjedha. Dabalataanis immoo hojii biizinasii adda addaa keessatti nan hirmaadha. Yeroo tokkos barsiisummaas yaaleen ture. Barsiisummaa kolleejjii dhuunfaarratti yaaleen ture. Hojii biizinasii indipendent keessumattuu immoo abbaa biizinasii of danda'aa kan jedhu kallattii adda addaatiinis socho'uu yeroon hojjedhutu ni jiraata. Dabalataanis immoo gara fuulduraattis piroojeektii gurguddaa qabannee jira. Keessumatti warraaqsa diinagdee Oromiyaa kan jedhu namoota faana dhaabbata siivilii ta'e hundeessuudhaaf irratti hojjechaa jirra. Meebii kun gara fuulduraatti irra geenya jedhetan abdiin nan qaba. Maaloodha kaayyoon isaa? Warraaqsa diinagdee Oromiyaa kan jedhamu kun akkuma beekamu hawaasni keenya diinagdee keessatti baay'ee gaheensaa gadi bu'ee jira. Kanammoo irratti hojjechuudhaaf hawaasa gurmeessine karaa mootummaas haa ta'u gargaarsi nuu ta'e namoota hojii keessa galchuudhaaf hojii xixiqqaa irraa kaafnee aga hojii guddaa keessatti akkamitti isaan galanii dhaabbanni siivilii ta'e siyaasa kamirraayyuu bilisa ta'e tokko waldaa diinagdee Oromiyaa dhaabbata siivilii ta'e namoota raashinaaldhaan akka hundeeffamu gochuu irratti jirra jechaadha. Meebii karaa kanaan mootummaan kallattii mataa isaatiin nu gargaaruu ni danda'a. Dabalataan immoo namoonni fedhii qabanis dhaabbata kana keessatti ni hirmaatu. Yeroo darbe giddu gala aadaa Oromoottis walgahii yeroo jalqabaatti gaggeessinee turre
hundeeffameetu namoonni namni akkamitti akka isaan hojii keessa galuu danda'an hojiiwwan xixiqqoo irraa kaafnee aga hojii guddaatti keessumatti magaalaa keessatti hawaasni keenya itti fayyadamaa hin jiru. Kanaaf isa kana gubbaarratti hojjechuu danda'uu qabnaniitu adeemsa eegallee jirra gara fuulduraatti rabbi akka nu milkeessu immoo abdii qabna. Namni fedhii kana keessa galuu qabu tokko yoo jiraate maal gargaartu isin dhaabbata sana maal kontribuuti godhuuf yookaan immoo maal utubdu dhaabbata sana maaltu sun bira argamaaf? Guddaa galatoomii ammaa fi dhaabbata sana hundeessarra jirra jechaadha. Waldaa dinagdee Oromiyaa jenneetu hundeessurra jirra. Kaayyoon dhaabbata sanaa tokkoffaa keessumatti magaalota Finfinneen dabalatee magaalaa Oromiyaa keessatti hawaasni keenya dinagdeetti fayyadamaa hin jiru. Kanammoo fayyadamuudhaa fi kophee qulqulleessurraa haa ta'u, lootorii naannessurraan haa ta'u, hojiiwwan xixiqqoo even hojii humnaa baatanii ittiin qarshii argatan irraa haa ta'u akkamitti ijoolleen keenya fayyadamuu akka isaan qaban qaala gurmii ta'eedhaan hojii keessa galchuudhaaf. Kana galchuudhaaf maal gochuu qabna nuti ofii keenya beekamtii qabaachuu qabna. Maaliif mootummaarraas haa ta'u qaama adda addaarraa beekamtii wayii qabaachuu qabna. Maqaa waldaa dinagdee Oromiyaatiin karaa siviiliitiin hundeeffamne jechaadha. Isaatti adeemsa keessa yeroo hundeessuudhaaf erga isa hundeessiniin boodatti immoo karaa mootummaa beekamtii ni arganna dabalataan namoota hojiiwwan adda addaarratti bobba'uu barbaadan immoo walitti gurmeessanii akka isaan hojii keessa galan. Meebii fandii kallattii mootummaa argachuu danda'u yookaan immoo fandii mataa isaaniitiin illee akkaataa isaan bakka isaan hojii argatan goone akka isaan hojii keessa galan gochuu irratti hojjechaa irra jedha. Kana adeemsa keessa jirra. Meebii gara fuulduraatti bu'uureessuu irratti argamna jechaadha. Baay'ee namatti tola hojii garaa garaa keessatti hirmaattaa jechuudha. Mee yeroo baay'ee namoonni hojii tokkotti guyyaatti sa'aatii 8 hojjetan yeroo isaan itti nuffan argina. Hojiin natti cime jennee yeroo baay'ee komiidhaa geessifni mul'ata. Mee al tokkotti yookaan siizinii tokko waqtii tokko keessatti hojii garaa garaa nama sadii hojjechuu kana akkamitti ilaalta? Akkamitti yeroo kee maaneeji goote yookaan yeroo kee akkamitti itti fayyadamuu dandeessa? Asumaan daawwattoota keenyaaf ergaa dhaamuu fedheen. Guddaa galatoomii dhugaa dubbachuuf taanaan yeroo irratti fayyadamuu irratti anumaan dabalattee irri ni jiraata. Maaliif akkuma jalqaba kaaftee hojjetaan mootummaa tokko sa'aatii 8 qofaadha kan fayyadamu. Sa'aatii 24 keessa sa'aatii 8 qofaadha. Sa'aatii kanarraan kan hafe namoota muraasa namoonni hojii biraa bukkiitti itti dabalatanii hojjetan jechaadha. Hojjetaan mootummaa ta'u miti mootummaa ta'u kan dhuunfaa hojjetu hojiin wal fakkaataa tokko hojjetee taa'ee jiraan jireenyi wal fakkaataa jiraatan irraan kan hafe jireenyi addaan jiraatu. Dabalataan illee ofirra darbeellee nama biraa gargaaruu hin danda'u jechaadha. Kanaaf yeroo irratti fayyadamuu gubbaarratti hir'inni ni jiraata. Maaliif biizinasii haa ta'u kallattii garaa garaatiin namni tokko yeroo isaatti fayyadamee hojiiwwan adda addaa uummatee hojjechuu danda'u qaba jechaadha. Hojii kan qacaramee jiru fakkeenyaaf jalqabumaa kaafnee yoo kaafne biizinasiin mataan isaa wanta gurguddoo afur akka qabatudha. Rooberti Kosaakiin kan barreesse lafa kaa'u. Qacaramuun ni jiraata. Qaama mootummaas haa ta'u miti mootummaaf qacaramtee miindaa argachuu ofiin of qacaruun immoo ni jiraata. Akka dhuunfaa keetti waan hojjettu yookaan immoo siistem wayii bulli gootee biizinasii olaanii ta'uu hin dandeessa. Asiitii wayii bulli gootee immoo investara ta'uu hin dandeessa jechaadha. Kanaaf qacaramuun qofaadhaaf sammuu keessa saganteeffamuu qabu. Fakkeenyaaf namoonni baay'een sadarkaa adda addaa yeroo eebbifamanii qaama mootummaa miti mootummaan qofatti miindeeffamanii miindaa argachuu qofaadha. Akka wanni itti qallaalan maddi galii yookaan qarshii ittiin argatan kana qofa miti hedduus jiraachuu danda'a. Ifin namni qacaramee jirullee kallattii biraatiin akkamitti akka hojii uummachuu akka danda'u yookaan immoo soortii biraatiin akkatti madda galii argachuu danda'u qabu hojjechuu danda'u qaba. Ani kanas irraa ka'e seektara baankii irra olmosti waggaa 7 hojjedheera. Dubbachuu fi seektara baankii seektara hin kanfalamu keessa seektara tokkodha. Haa ta'u malee akkuma miindaan kee dabala fedhiin keessa ni dabala waan ta'eef jireenyuma wal fakkaataa jiraachuu irraan kan hafe waan addaa keessa galuu waan addaa argachuu hin dandeessu. Kanaaf maal gochuu qabda? Kallattii dandeessuun hundaanan hojii biizinasii keessa galuu qabda. Hojii biizinasii keessa galuudhaaf immoo yeroo keetti fayyadamuu qabda. Taa'im baala uummanni wanti namoonni inni jira yookaan immoo yeroo keetti guyyaan irraa fi boru garaagarummaa guddaa qaba waan ta'eef. Isa kana gubbaarratti akka dhuunfaa kootti yeroo koo sa'aatiin tokko illee anaaf karooraan malee fayyadamu jechuudha. Fakkeenyaaf karoora kana gubbaarratti namni sa'aatii tokko miti daqiiqaa tokko illee karooraan itti fayyadamuu danda'u qaba. Fakkeenyaaf nama baay'ee beeku tokko liiftii kanatti argattee biinas kaardii kennitaaf yookaan immoo bilbila isaa hojii jirtee baate karoora keessan fayyadamte jechuudha. Daqiiqaan tokko illee gahee guddaa qaba waan ta'eef yeroo itti fayyadamu gubbaarratti sirriitti hojjechuu danda'uu qabna. Akkuma jalqaba kaafte hojjettoota mootummaa dabalatee namoonni hojii garaa garaatti hirmaatanii jiranii hojii tokko qofa hojjechuun gahaa miti. Keessumatti yeroo koronaan dhufe waan baay'ee agarriirra. Dhaabbilee mootummaa adda addaa haa ta'u namoota hojiiwwan tokko gufaarratti hundeeffamanii yeroo kiraasii yookaan immoo wanti rakkoon tokko dhufe riskii hin taane yookaan immoo waan hin taane keessa galu. Osoo hojii adda addaa keessa galanii garuu yoo tokko illee jalaa gadi bu'ee tokko milkaa'uu danda'u. Fakkeenyaaf hawaasuma keenya qotee bulaa keenya olaallee midhaan callaa tokko qofan facaasu kallattii garaa garaatiin facaasa maaliif tokko yoo badde tokko fayyadama waan jedhamu jechaadha. Atleetii isaan irraa barachuu danda'uu qabna jechaadha. Osuma hojii dhaabbataa qabnullee hojii kallattii garaa garaa yoo fayyadamne faayidaan sanuuf waan ta'eef yeroo keenyatti fayyadamne hojii kam haa ta'u
keessumatti immoo hawaasni keenya hojii tuffachuu irratti xiqqoo rakkoo qaba waan ta'eef hojii tuffachuu dhiifnee hojii ittiin galii argannu argannaan hojii kamiyyuu hojjechuu danda'uu qabna. Ani karaa kanaan fayyadamee kan hojjechaa jiru. Baay'ee namatti tola waan hedduu kaasnee irratti haasofneerra. Mee gara dhuunfaa keetti deebi'aa haala maatii keetii gaa'ela qabdamoo maalirra jirtaa? Dargaggoonni seenaa jireenyi guddinanii gaa'ela keessa seenuu barbaadanii ati maalirra jirta laatamees maal? Ayyee guddaa galatoomii ani maatii dhaabeera. Almost maatii harka naafee bubbuleera. Abbaa durba lamaati. Durba lama qaba. Kanaaf maatii hundeessitan jira. Waaw namatti tola baay'ee. Mee daakteerri keenya sa'aatiin keenya dhumaa akka jiru natti mee ture amma. Gara dhumaatti yeroon kun yeroo itti barattoonni kolleejii fi yuunivarsiitii garaagaraa irraa eebbifamanii ba'aa jiranidha. Kanaaf dhaamsa nu barbaachisa jedhee man yaada walitti qabdee akkatti nu dubbattuuf jedhanii amma yeroo baay'ee namoonni gaafa yuunivarsiitii yookaan kolleejii irraa baanu garuma dhaabbata garaagaraa dorgomuudhaaf kan mootummaa ta'uu kan dhuunfaa gara gabatee beeksisaattidha kan fiignu. Mee dargaggoonni kun maal godhuu qabu jettee yaadda hojii keessa seenuudhaaf? Ayyee guddaa galatoomi dhugaa dubbachuuf akkuma jalqaba kaafte dargaggoonni keenya kolleejiis haa ta'u manneen barnoota olaanoo irraa yeroo ba'anii inni jalqabumaa kaasanii akkamitti hojii mootummaa keessa galanii qacaramanii miindeeffamudha. Kan sammuu namoota baay'ee keessa jiru. Inni jiru akkuma ta'e akkuma beekamu immoo biyyi nuti keessa jirru kun biyya hojii dhabdummaa sadarkaa rakkisaa irra ga'e irra jechaadha. Kanaaf dargaggoota keenyas haa ta'u hawaasni sadarkaan jiru hojii uumachuu danda'u qaba. Hojii uumachuu yeroo jennu immoo dirqama kapitaalii guddaa yookaan immoo qarshii guddaa qabaachuu isarra hin jiraatu. Waanuma xiqqoodharraa kaasee namoonni har'a sadarkaa guddaarra ga'anii waan guddaa qabaatanii miti. Waan xiqqoorraa ka'aniitu kan isaan guddaarra ga'a waan ta'eef hojii uummachuudhaaf waan xiqqoorraa ka'uu danda'uu qabu. Dabalataan immoo hojii tuffachuu dhiisuu danda'uu qabu. Amalli hojii tuffachuu hawaasa keenya biratti ni mul'ata. Namni digirii jalqabaatiin bahe tokko dirqama digiriidhaan qofa qacaramuu hin qabu. Maaliif atleast yeroodhaaf illee gad buusee yoo qacarame yeroon boodatti karaa beeksisa keessa waan jedhamu jira. Dhaabbata mootummaa keessatti namootuma keessaa guddisaa deemu dhaabbattoonni mootummaan baay'ee. Kun maal agarsiisa? Tuffachuu hin qabne otoo hojii xiqqaadhaan dhaabbata wayii keessa galle achi keessa teenyee intarnaal vaakaansii fayyadamnee akka barbaanne guddachuu hin dandeenya. Tokkoffaa hojii yeroo dorgomnu tuffachuu danda'uu hin qabnu. Dabalataan immoo hojii mootummaa qofa eeguu hin qabnu. Maal gochuu qabna ofii keenya hojii uumachuu danda'uu qabna. Gurmoomne haa ta'u dhuunfaa keenyaan haa ta'u hojii xixiqqoo irraa kaafne akka hojii guddaatti namoota faana walitti dhufne hojjechuu danda'uu qabna. Inni gara biraa immoo karaa qaama mootummaatiinis wantoonni amma keessumatti karaa baankii misooma Itoophiyaa dargaggoota irratti baay'ee hojjetamaa jira. Yeroo darbii namoota 34,000 oliitiif yeroo leenjii kennamaa jiru ture jechaadha. Keessumatti dargaggoonni yuunivarsiitii irraa baanis haa ta'u hawaasni garaagaraa walitti gurmaa'ee dhufeellee akkamitti akka liqii keessa galuu qabu irratti hojjetamaa jira waan ta'eef dargaggoonni keenya infoormeeshinii abdii ta'uu danda'uu qabu. Infoormeeshinii yerootti karaa mootummaan haa ta'u qaama mootummaa miti mootummaan bahu irratti odeeffannoo gahaa qabaachuu qabu. Kallattii argatan kamiiniyyuu fayyadamaa ta'uu qabu. Kanaaf hojiin mootummaa akkuma yerootti ta'e kallattii ittiin hojii uumachuu irratti dabalataan immoo akkamitti namni tokkollee ittiin hojjetee milkaa'uu akkamitti akka danda'u muuxannoo namarraa fudhachuu kitaabota dubbisuu akka isaan qabanidha akka dhuunfaa kootti kan ergaa dabarsuu barbaadu. Baay'ee galatoomii dhumarratti gaaffii tokko si gaafadha mi'aatii akkuma amma sila kaasnee hojii garaagaraa irratti bobbaatee argamta hojii hojjechuudhaaf maaltu si kakaase yookaan inspire si godha? Ayyee guddaa galatoomii hojii hojjechuudhaaf jalqaba kan namni jiraachuudhaaf hojjechuun dirqamaadha. Rabbis gaafa nu uume hojjenneetuma akka tajaajillee dabarruuf waan ta'eef hojiin kan qacaramee hojjedhu miindaa argachuuf akkuma yerootti ta'e hojiiwwan garaagaraa keessatti yoo hojjedhu keessumatti hojiiwwan tola ooltummaa haa ta'u hojiiwwan beeksisa maxxansuu kana gubbaa irratti gammachuu waan argadha. Yeroo kootti yeroon fayyadamu fakkeenyaaf an akka dhuunfaa kootti yeroon hojjedhedha kan hin gammadu. Yeroon taate yeroon hojjedhedha kan hin gammadu waan ta'eef kan na kaasu gammachuu nan argadha. Hojii kamiyyuu haa ta'u yeroon hojii sana hojjedhu hojiin sun na fayyada akkasumas namoota biraa fayyada yoo ta'ate yeroon hojii sana hojjedhu gammachuu guddaan argadha. Kanaaf gammachuu waan an keessaa kootti argadhu faana hojii kana kan hin hojjedhu. Dabalataan immoo madda galii adda addaa ni qabaata. Madda galii sana immoo ofii nan tajaajila maatii koo nan tajaajila namoota biraa illee gargaaruu hin danda'a waan ta'eef sababa kanaatiif kan hojii hojjechuu jaaladhu akka dhuunfaa kootti. Baay'ee galatoomii sanyii egaan daawwattoonni keenya haasaa keenya irraa waa guddaa akka baratan abdii guddaan qaba. Iddoo kamitti illee yoo dhalanne iddoon nuti dhalannee bor maal hojjechuu akka qabnu yookaan immoo jireenya nu jiraachuu qabnu murteessuu hin danda'u jireenya keenya borii murteessuu kan danda'u hojii keenya har'aati. Sanyiin isuma kanaa nuuf raggaasisee maatii qotee bulaa keessatti dhalate waan ilmi qotee bulaa tokko hojjechuu qabu hundumaa hojjetaa guddate garuu mul'ata qaba ture. Mul'ata isaa sana irratti erga hojjetee immoo amma baankii misooma Itoophiyaa keessaa hojjeta. Dhaabbata tola ooltummaa kan dhuunfaa isaatii sooshaal miidiyaa irratti ittiin barattoota gargaaru qaba. Isaan alatti immoo dhaabbata gamteessaa kaasaa jedhamu keessatti
koree olaanaadhaa fi odiiteradha. Kanaaf nama nu baay'ee irraa barachuu dandeenyudha yaada. Waan baay'eetu haasa'uu dandeenyu har'aaf yeroo keenyatu nu daangessa. Kanaaf asuma irratti xumurra. Sagantaa keenya irraa waa iddoo qabarattan abdiin qabaa sanyiitis waamicha keenya qabajjee iddoo kanatti argamuu keetiif guddaa galatooma jechuun barbaada. Guddaa galatooma. Egaan daawwattoota keenya torbee qophii biraan hanga walitti deebinutti sagantaa irraa qopheessuudhaan kan isin duukaa ture fedha isaa Maammooti ogeessi kaameeraaf daayiriktarri keenya Sooressaa Cimdeessaati hamma torbeetti torban gaarii.